Jawaari leenca koo leenca caalu leencummaa kan keetiin eenyullee madaalu maaliif boolla sharrii siif qotuudhaaf yaalu warri siyaasa dharaa kijiba dallalu toltuun isaaniif hin tolu tokko ol fuudhanii tokko hamtuun faalu warri abaa of kafaa'oo addaan baasee laalu waliigalteen sabaa isaaniif hin tolu oromummaan tokko gargaraan hin malu kayyoo tokko cabee martinuu okkolu caba isaa irraas gamtaan fayyuu yaalu Oromoon ni beeka sadugaaf imalu laftillee fagaatee tureellee bubbulu galmaan nima gahaa bari'uu hin oolu inni muka keessaa saba isaaf lolu inni mana hidhaatti umrii isaa qalu inni qabeenya isaa sabaaf gumaachuu yaalu inni koola tahee sabaaf tola oolu inni miidiyaanis sagalee ummata keenyaa addunyaaf gabaasaa oolu galmi keenya tokko hunduu waan saammalu manni dagalee hin qabne dhaabatee hin tolu innumti taa'ellee siyaasatiin talu waan sabatti aydeemu fagotti ilaalu galmi keenya bilisummaa rabbinuuf haa tolu kan halkanii guyyaa sabattaa qota'uu yaalu boolla keessaan baaneen rabbi haa awwaalu dubbitu na fuudhee kararraa na maysee osoo ani hin beekin miila na fageessee qalamaan birreessee sagaleen dhiheessee waa'ee hayyuu kennaati kan ani barreessee hamma yaada kootii walitti qindeessee walaloon dubbachuuf kan ani murteesse hayyuu oromootii barjawaan nu boonsee jecha takka jedhee kan diina raasee sagalee ummataa OMN hundeessee qilleensa oromiyaa achiin bilisoomsee olaantummaa habashaa nurraa gadi cabsee afaan oromoodhaa saatalaayitirra ol baasee afaan kee dubbadhu aadaa kee jabeessii jechuudhaan nu gorsee Itoophiyaa dura oromummaa dursee I am Oromo first maalummaa oromoodhaa addunyaadhaaf ibsee ummata dammaysee tokkummaa nu labsee qeerroof qaree qaraatti mul'isee wayyaanee ari'ee biyyatti deebisee aayyoo haadha Jawaar baguma nuuf deesse hattuun maaliif jetti biyya shororkeessee Jawaar maasi godhe shororkaa balleessee kan rabbi jajaamsee aqlii keessaa onsee ergamtuu sabaatii yoom takkaa gatteesse gammadi hayyuu koo seenatu si faarse oromummaa dhugaasitu nuuf mul'ise yeroo amantii fi kutaan diinni addaan nu baase oromummaan waloo majabeessee ani lafaan fuune seenaa kee dubbisee ilaalcha koo cimsee hamlee na jabeesse ammas ummaa Jawaar baguma nuuf deesse Jawwee yaa leenca koo leenca oromoota sabni si abdatee diinni sodaata yaatidaa gabrummaa falmataa bilisummaa abshiiraanaaf jedhi abbaan biyyaa sumaa dharri hin jiraatu abadan gonkomaa mee dhagahi bulloo waa tokkon siif himaa saba keef jiraadhu hanga isa dhumaa yaa bashaasha namaa yaa gurbacha diimaa fayyaa siif haa kennu rabbumti aalamaa umrii kees jiraadhu waggaa kumaatamaa warri na dhageeffattan ulfaadha galatoomaa Dabale harki jabe akkuma cinaacha loohutti Ndoosini wal jaalanna kahina baandi gaboo Rannoon kee sirriibu rannoon kee haqaa Oromoo boonsitee nutti gootee maqaa